Akkasii haasawaa. Ish. Wallaahi maakii injiraan qicaama ajjeesuun sitti hin tolu. Ilaali. Kan rabbi sodaadhaan ajjeeseeti sin beeku maal jechuu barbaadde? An Sitti akkana hin tolu fuudhee fuudhee jechuun ajjeesa. nama ara ati ajjeestee beektaa? Ah? Ajjeestee beektaa? Ajjeestee akkana mazzazee mazzazeen ajjeesa. Mataa keetirraa moo? Rifeensa keetirraa moo? Ee ee qicaamiin Rifeensi qaba. hanga Injija. rifeensi hanga akkas ta'u maal eedda? No maami. Laale ani gaafa injiraan injiraan hedduun qabu qicaamiin qaba. Soogiddaa fi gaaziidhaan narraa daguugdii ummaan tiyya. Hai, basbaasaa turte jechuu duraan. Qoy gaa basbaasummaa qofaa miti. Akkana godheetan akkana godheetan laal. Qacacacacacac godha laal. No. Guys, No. ililli afurnaa kana cufamnee jirra Ililli suuraa. afur ililli afur Oromoo sana. Namni dalagaa mana madaam jirtan warri nyaata nyaachaa jirtan I'm sorry jecha. Ililli lama ililli lama nama ababaa lama namni namni biraa namni biraa ababaa lama. Guys namni biraa ababaa lama. Guys namni biraa ababaa lama naa Guys, kennaa. ililli ililli naa kana ililli guys guutaa kana ililli. Yaa yallaa amma waan qabdan push gootan giseen dabiliin dhufnaa. Injiraan garuu injiraan narra hin deemu. Intal kun mana hin jireeti miti kan hin jireetti hafe jechumatti hayi maal taate tiyyaan Ni fayyaan yaade qabdu. injireen yaadeen siin jedhe injireen ilaaluu. Hayi maal na galcheree. Gisee akkana fiigu maki qicaamiin kun akkana. Fatiha. Ani yaadee qacacacacacacacac Intal godhee rabbi ajjeesa. wallahi rabbi sodaadha fayyaan qabdu. Ish. Akkam injira qicaamii jibbita injiraa yoo jibbite qicaamii jibbuu hin qabdu bara. Fatiha fi'ee yaani. Maakii biyya keessanitti maaliin daguma? Laala gaafiin isin gaafadha guys. Dur injiraan namni qabuu fi namni qicaamii qabu gaazii fi Guys maaliin lamaan wal gargaara lamaan. Wal gargaara lamaan baay'isa guys. Yalla let's go. Wal jala jirra ibbas ta'u naa kennaa koofiyyaas qamamocha isin illee taatan. Yalla ishii waan qabdan kennaa waan qabdan asirratti kennaa inni maarocha. Bombodiinoos tarekaa. Maakii dur gizee biyya keenyatti gaazii fi soogiddaan sirraa daguugan injiree. Maal maal akka nama hin argine tasa bareedduu tiyya haadhan qabaa obboleeyyan qabaa maal qabaa hanqa hin jireen rifeensa kiyya irra deemtu maal godha rifeensa haa fayyaan qabdu akka nama hin argine ijaan arkeen hin beeka namarratti garuu ofii kiyya irratti maal godha hanqa hin jireen narra Maastikaa beekee. akkas gootee akkas gootee kaatee qoxaarii irra tattafte Ajaa'iba ganama qabdan akka akka nama ijoollummaa agarreetti. Habibti ifirratti nagarre ani yoomillee arkullee hin ta'u tsidaatiin በጣም የምጠብቅ ልጅ ነኝ። ሀይ maal maal asooytan. Ani garuu ani asumarraatu yaa'uun biddeena nyaataa guddadhe. Tortortuu waan turteef egaa dhiifama naa godhu. Dacha kiyyaaf. Wallahi Oromoo qicaamii akka maakii rabbiin si uume sodaadhu ati maakii amma qicaamii agartee hin beektu sobiyyummaadhaan. Habiibtii tiyya rifeensa kiyya laal dheeraa luccaa waan ta'eef jechuu ummaa tiyya bira dabree ollaan hundi rifeensa kiyya akka jajjaalatan shi. Luccaan fayya keessatti maxxanee Aboo afaan. achi deema achi. Maal ta'e tun fayyaan qabdu tiyyaan aboo achi deema. Kan qiciicee keessaa fiigaa warra luuccaa immoo achumatti maxxanee afala qodaa irratti. Saawwa lamaa isaa ijoollee takka takka barreessa dhugaa keessa warra jettan. Wallaahi warra warra mataan isaanii luuccaa achitti laxxafama hin jireen. Garuu warra immoo qicaacini asumarra fiiga laal. Fatiha Gubbummarra dhaggeeffadhu namni rifeensi hin jira wala nama rifeensa hin filanne hin dhiqanne nama qulqullina isaan eegganne namni qulqullina isaan eegganne hin jira waa aslan dhugaadha. Qulqullina qofaa miti. Habiibti. Wallaahi wabillahi qulqullina. Ayyee ishii ijoollummaadhaan ofitti fincooftee beektaa feestaaliin si Dhaggeeffadhu. afame. Feestaaliin si afame. An feestaaliin na afameef ganama gizeen ka'u feestaaliin irra ficcaana. Feestaaliin na afama jalaan. Ijoollummaan ofirra ficcaanuu fi rifeensi hin jira Ijoollummaan waan ta'eef fide. erga waggaa 10 waggaa 11 waggaa 13 Dhaggeeffadhu. fincooftu ofitti. Na dhaggeeffadhu sitti hima. Sun bar dhaggeeffadhu sitti hima. Ijoollummaa keetiin ofirra ficcaanuuni suni Maastikaa akka akkas dhugatu. rakkoon qabu garuu rifeensi nama hin jiraa'u qulqullina irraa. Tokkoffaa Family laal, harmeen tante amma nama ilmoo xiqqoo qabaatee, amma ilmoo xiqqoo qabee, ka ilmoo osoo rifeensa irraan fille rifeensi irratti hin jiraa'u ni jira. Kan inni ijaan argu haa ilmoo irraan dhiixuu irraan filtu kan namni jawuutu jira jechuudha. Si galee, namni ilmoo isaa rifeensa irraa fiffilatee ganamaa ganamatti, galgalaa galgalatti tottolchee maal jee tajaajilu, maal godhaa, rifeensi hin jiraa'u. Ayi. Ishi, maastikaa akkana gootee nyaattee hin beektu? Ganama firaashii rakabootii irra laxxaftee ganama fuutee nyaattee hin beektu? Sorry, waan akkanaa hin caambar laal akkami na beektaa? Tujjaara. Tujjaarummaa osoo hin ta'in, an nama waa balfu laal. An namni Balfu maali? Balfu jechuun akkami na beektaa? Tuffii nama tuffachuu osoo hin ta'in, nama kana jechuun gubbaan tottolfattee akka feete zannaxxee miilli kan kee yoo hin dhiqamne an nyaata sirraa nyaadhu amala kiyyatti. Okay. Sigalan, nama qulqullina isaa hin eegganne tokko, yoo namni mana nama tokkoo dhaqee manni namsanii walitti zabaraarraqamaa ta'e, nyaanni isaa waan biraa fakkaatan irraa nyaadhu. Gaduun aan dabru'an an akka maakiitti jechuudha. An gizeen naqu yoo hin jire ajjeesaa jiraatte qadhuu naa kenniin jedhaan. Ishi, maastikaa akkana gooteen beektu maki? Koflaa Oromoo, tap tap godha. Wallahi double tap godha. Copy linkiin 1000 gahee, guys. Wallahi copy link naa godha tara shan shan. እንደዚህ እየተዝናናችሁ ምንድን ነው? An guyyaa takka maazariin kiyya lammata qicaamii si haa qabu sin nyaachisa jettee na sodaachistee jirti. Intala, ati fayyaan maali, qicaamii qicaamii jecha oolchisa? Ishi, gaazii fi soogiddaan namarraa daguugama. Ni beektaa kana? Ababaa kennaa, guys. Lubbuu. Waan ati haasa'u jirtu jechuun qaama kiyya shokkana godhaa jira, wallahi hin jaalanne jajjiree. Maaki, ganda keessan injiraan hin jiru? Ishii, yoo injiraan sirra baheen beeka. Habibti, gandin an jiraadhu ganda tsadaa jeen jira daar biyyatti. Wallahi wabillahi. Kan ijoollee magaalaati, amma Jimmaa magaalaa siin walakkaadha, garuu injiraan ni jira magaalaa. Na dhaggeeffadhu, hin jiraan, hin jiru ani inshallah hin jiraan ganda keessa deemee eenyutu hin jiree qabaa, eenyu qicaamii qaba jeetiin ganda keessa deemee guura. Ishi, Ati buujalee biyyatti gada haadha oduu turte eddaanu. Nama oduu qabuutu asitti oduu. Ganda keessa maal godhaa hin jirre namaa qabaa namaa Guys, kennaa, guys, hojii qabu. Annin baradha, maal godha, hojii qabu, uummata kiyyan gargaaru. Abbaa 10 Kiyyaan kennaa. ta'a ajaa'iba jechuun. Maal godhaa ganda keessa Buujalee si nyaatee beekaayyee lubbuu. Welcome, habibti. Buujalee si nyaatee beekaayyee? Buujalee walii lama laal. Lixxuu jedhamti tokko, isii bicuu isiin bilchaan. Ani geema taphattamoo akkam fetiyaa? Ishi, taphataa jirra bar Yookiin maakiyyee. haa ta'e yookiin geema dhiisnee maal isa? Dhiisi maakiinaa, haasofnaa, namni haa baratu. Maal maal si nyaatee ni beekaa? Buujalee ni beektaa? Buujalee, buujaleen guddaa fi xiqqaa jiran, akka qicaamii fi akka injiree. Injireen amma guddaadha, qicaamiin xiqqaadha. Bojalee maal jechuun? Buujala. Bojalee. Buujalee jechuun miila keetti buujaleen bahee marfeedhaan hin baasan dur haadhotiin keenya, akkana finqilli godhanii baaslan. Tuni gizee hedduu uummata nafxanyaa seenti. Oromoon gizee hedduu hin qabdu. Nama miila qullaa deemu. Oromoonis ni qabdi. Ati bar duraanuu shakkisiistuudha bara Oromoo ta'uu kan kee beektaa? Maal godhaa miila qullaa deema kamoo jala innatti seentu waan. Qoy, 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 maati. Kazzaan laal. Ishi, lixxoo sitti galeen beeku lixxuun? Maali lixxoon? Lixxuun qicaam isii amma akkas godhee an qicicicicic godhee ajjeessu. Hin beeku waan ati haasawaa jirtu Ishi, kana. maastikaa akkas gootee nyaattee hin beektu? Ganama siinii irra laxxaftee ganama nyaattee hin beektu? Akka gootee nyaattee hin beektu? Hin beeku. Maastikaas moo? Ee. Okay. Ammas gaafii naa. Guys, tap tap, qophiin hin godhamne. Maaki, ishee fincaan sabiyyummaa. Intala, ati waan qulqullina hin qabne irraa maa haasawaa oolte sa? Yalla, tap tap godhaa kasin, double tapiif copy link godhish. Wallaa laazim copy linkiin koo meeqarra jira akkana bashannanaa. Mee warri wallaahi an injireedhaan hin guddadheettan dakkona keessaa na baasa. Injireedhaan hin guddadheettan takka takka. Warri injireen na qabeen beekottan lama lama. Dafa. Warri in tap tapii agartanii, tap tapiin keessan deemaa jira. Copy linkiis deemsisa. Warri injireen nu qabee beekatan takka takka. Warri nu qabeen beekatan lama lama. Ayyee, warri buujaleen isin qabee beeku buujalee. Lixxuu fi buujaleen adda addala. Lixxuun xiqqoodha, buujaleen guddoodha. Okay. Warri ofirratti fincooftanoo ganama ganama gizee kaatan fincaaf fincooftanii garafamtan. Afur afur barreessaa warri ofirratti fincooftanii. Nama guddaa sadii ficcaan ta'a. Ee, waggaa 13tti an waggaa 13tti feestaalii na afti ummaan tiyya ana jalatti. Fincaan fincaan. Akkas ta'an ammallee ficcaanuu kan kee ficcaanuu dhabuu kee maaliif beenatu? Lubbuu የኔ ፍቅር anti Moonaniza maaki laal, ani dur injiraan injiraan hedduun nan Intaan qabne. Hinjiree hinjiree jechaan haasa'e waan birarra haasa'e. Ayyee, tokko injiree Nama jedhu cumaa lammaffaa jirta buujalee noo, buujalee noo, buujalee hoo? Guys, waan 10 kana, waan 10. Waan 10 kennaa guys, bombodinoo kennaa, bombodinoo kennaa guys, bombodinoo, bombodinoo kenni lubbuu. Ati biyyatti warra namarraa guuru saniisa? Yaa, maallaqa ani namarraa guuranii. Ammas ammas kenna, bombodinoo, bombodinoo kennaa, bombodinoon akka libbii kennaa, libbii libbii. Ani warra gizee faranjiin dhufu gaa injiree kana laali maki yuu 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 yuu. Chumatta basaabbasi. Guys, wal gargaara, waan 10, waan 10 faama. Waan 10. Namni hin jira nama ofirratti du'ee tokko Kunoo jedhe. Ishii jedhaan. Lammaffaa na dhageeffa. Dhageeffadhu, namni hin jiraatu nama sadiidhaan. Tokkoffaa, nama boosa kabee ofirratti du'e takka jedhe. Lammaffaa, nama Isa biyyummaadhaan moo? Na dhaggeeffadhu, na dhaggeeffadhu, waa siif fitan jira. Lammaffaa, nama barandaa galu, nama waan jireenyi harkaa badee waan nyaatus hin qabne ifii wallalee rifeensi kun raastaa irratti ta'e, namoota akkasii. Sadi immoo namoota ilmoo daa'ima taate taate irraa quba hin qabne, ta ilmoo waan feete akka feete guddatu taate ofii isiitiif tolfachuu malee ilmoo isii gara galee laalleetu xap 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 raajaa habibti habbaan takka illee habbaa takka illee ofirratti arguu waan takka jechuu xap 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 jettee bar xap xap jechuun ofirra duudha, wallahi dhugaa siif himaan. Takkallee takkalleen okay, qibaatii faa sii ta'uu baatee qibaatiin faa nama hin jiraachisti Itoophiyaatti, qibaatii faa ta'uu baata, waan saabunaan faa dhiqate ta'uu danda'a. Xapxabiin immoo ofirratti duudha, habibti. Okay. Garuu immoo yaadachuu qaba ilmi namaa bakka itti bahe. Bakka itti bee maa yaadata namni osoo hin jiree keessaa bee hin jiree? Dirqama dirqama isaati yaadachuun hundee maal jechuudha maaki? Na dhaggeeffadhu, haa nama fakkeenyaaf na dhaggeeffadhu, nam tokko dur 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 miskiina haa ta'u, fakkeenyaaf dur rakkoo keessaa bee amma bal'ootti bee wanni rakkoo san yaadee mataa of dhibbisuuf hin qabu, aslan maal godhaa waan darbe yaadata, aslan waan if duraa yaadata malee. Namni as namni tokko tokko akkanas ijaanii beekta akkas si qabuu si barbaade namni wal beektu faan waan duraan keessaa baateen irraanfatiin, duraan bikka jirtu Yaa ee. hin irraanfatin. Aslan namni maaliif Yaa. Aslan namni maaliif rakkoo fakkeenyaaf duraan duraan jechuun abbaa manaa keetiin tumamtee ta'uu danda'a, cabxee ta'uu danda'a, takkiin warri haadhaaf abbaa keetiin miidhamtee ta'uu danda'a, maybe gudeeddamtee ta'uu danda'a, maybe rakkoo cimaa guddaa keessaa baatee bal'ootti baate, waan ati taate siif rabbii qofaaf beeka. Wantummaa waan dabre yaadattuuf maaltu jira jammar? If dura deemta malee if duuba hin deemtu. Namni if dura deemu waan if duraa yaada malee waan dugda duubaa hin yaadu. Saniifuu waan namni tokko waan duraa san yaadadhu gizee ati sii tarte dhufee akka waan rakkoo keessaa inni si baasee, akka waan nama saniin hirkattee waan ifii keetiif rakkoo kee keessaa yoo baate cabxee kuftee baateeti gaafa rakkootu si biran dhaabbanne, gaafa baate immoo rakkoo san yaadadhu siin ja'a. Maaliif? Namni hedduun akkasi. An garuu namaan akkas hin jedhu an. Maaliifi? Irra guddaan amma namni akkas ilaala amma Hin jedhu. Ta dabarte san yaadadhu siin jedha. Gaafa dabarte san, gaafa rakkoo keessa jirtu san, rakkoo keessaa si baasee si hin baasne beekadhu, ifii keetii baate. Garuu caba kan keetiif, waan caba keetiif guddina nama guddina kee hin feeneetu waan dabre yaadadhu siin ja'a. Maaliif si yaadachiisa rakkoo kan kee? Hin jiree ati keessaa baate namni si yaadachiisu sirra hin jiraatu. Si galee ofii keetiif yaaddee Kalee waan san keessan dabre waan ta'eef namaaf gaarii yaaduu hin qabaa, gaariin godhuu qaba jettee yoo goote malee. Guys, lamaan baay'isaa wal gargaara.